Kanko Gasho Agiran jedama Godina Arsilita Ana Nula Keset Tergamna Baganti Kun Ganda Mura Dende jedama Anu Gesa Godnati Yero Amakana Yero Kun Yero Aramati Arama Go Salamatu Jira Arama Go Sababa Bala Warna Bala Babala Fi Warna Go Samarga Hanjana Mujira Kanafu Yu Isan Kana Kesa Wuri Rakiso Tani Warna Go Samarga Warna Jedamu Kana Kamuja Sinara Ginti Warna Jedamu Kunni Turakisa Dawantef Kanaf isin moyu qorichi sanis akasumatti bifa gargaratin jira kanaf qote bulan kenya mo yero bifu yeron bifanille murte sada akatan itti bifanis bishan itti fayeda banis halli marchas murte sada adda fi amma qote bulan adda duret ko jira qote bulan duret kana ballata jira ma isabira singesa inni wanjiru sinitti iniba akatan wanninni ufate akatan ufanna sati fi akatan itti bifu le sarra barat wantef isabira demna faga duman oni turtani barum sada kana Ulin berani atau merasa kegenut itu ulin tura opsan mencakar sa gelato macam berbad. Mana guma kam apa? Naguma kam. Jirta. Jirta kam. Akam bayuma. Bayuma kam. Naga. Jirta. Jirta kam. Bayuma mi. Bayuma mi ti. Mal bo ma kena teracah ta kunisri mi ti be. Mal duru mal ya kena teracah na mal tu rakok apa jatet. Ajar lekani opule semua fasit ti me. Mala bola kinat tinasa ini baka di si kale suma yu akan mato jacha ture meti di bam nebo meti sire rato de bine to ram meti nuga batani mali singa mali singa nuga batani bole saki nuga batani akan mato jata na duru wanke sana kana to jatu sirri miti sirri miti sirri yo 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 naga jirtu naga batani mali saka leke san ba ya chitra gama ma wonnal wonnal tan wulti wachu mal ga batani kuno seratti akka seratitti qama ka waddu boti ka waddu ko borta ufaddu funyan ke titti goraddu jennen amma kanan tau jelelon ay imbarsa jirtu e barsi san jira itti me yennan dide akkan matte jenna jira kara amma mal tay sete beta chemical kun qamni kenya kuni qamni kenya qamni kenya wani rifesti qama kenya kesa wonna jeduf chemical kun qama kenya kesa gasten Kanavu an kana racamu kabu dor kada. Kama ke aku kori cintun ne. Kama ke kori cintun kabu. Durana boh ni kenyeri dah impe kan. Hatta moga rumonu i barane wan juruf. Wan kana barane wan juruf. Wan nak kana modir kama boh tak kenyale boleh kenyale bersuka kamna. Tapi eta, eh? Ati funyan rawat akan kabdu. Funyan ke terawan takkan kabdu boh boleh sakit. Eh? Kuni ilesa kana kesa deme. Funyan kesi sene jere gafa kana chemical sidi kurs kana fu bole sa ko di fa manaje fu ma sinje chaton wajin kesi rimit ifa ta saganta wi tujira isa woji saganta ka bade tuya hala bi fa kana te chat kana bi sinin liamma wanna mi jere fu dachu di du edon tane isa wa ngari sin gursa jiran indom mal gona saganta sa ibati atille di ate akata ti bi fam kurichi sakata ti nakam akata uppanna kana sa chirati lenji achirati barate chirra lenji argata kanaf waani ni sinjere waangari sinjere didun qabdu fudachu qab kanaf atam hadda lal tamane buru fayya ke ratti dibba ke sa qorichi qamni kenya qawwa qaba isarra buye achi qama gara qama ke satti sene rakko sirra ngau danda sonda ke ratti fayya ke satti kale ke turu ke satti kana wante akatan demamu qab akamani sinjere kana akani sigorti ku waangari wante findiddu akajarra te ndo mbaga rabbi ya dawritu fide baga si arganne dakne oru sarratti bakka bi fanitti Aci ti lenji furate obdurafis ufanna kenas akata kana ka bifatate to itiremtu ta tawan ta yef kana fi didun kabdu wangari sigorse kana fi nura furachu kabdashi laki amma an kaninjeru ma kale sumalle gize abotin kenya fayadama turte okani kor sakana okan kemi kala kana bifa turte ogesi konna kuni jira ture jechul ma fi rosa nagarra nuti turani ma fi rosa numbarti sini Ega kasta e maab nutti ni minan jechu barbaade makka jarata e gandarati yo lenji kenin yo lenji fitisi kenin yo lenji akanu manille wol gayu ratti lenji kenin isin gara wajira duftani gara gandati duftani gara fitisi duftani lenji tan mane lenji kenna majir kote bulan achit dufe lenji e jira magar se kuno kanati ufatana sa sirre fate hala bi fasale sirre fate ara male to wacha jir isin garo gara gandati duftan lenji fudatan kanatu rakko isnitti umajira wante kanaf amma Nama murmu don tane wan oges sinjer fudatte jijirama fidde atis fayuma kes egide mati kelle faya mati kelle egu kabd yo faya kaba te mati gudist atam abotin ke yakrat gudise jet abotin kenya yero sanet yero gari ture
amma kile si jira mejira dibe adada ba atejira kurichi adada bifa majira ma sarat kuni moyu qama kesa senet boda di basiranga harati si muru bachu ndanda atera to mana ngone chura ndeta garuyu kes sene su ta jedet su tan si miru ndanda si mi dalleda kanaf wanta oges sinjer urachu gabda amma bi rabbi olitru fida kajarra ndom saganta tu jira wante isam bira demne bobalata bira demne masa sarat kuricha bifne abata mana tille bifte agarra wante kanafiyu mormun qabdu furachu qabda sinjechu marbar taw ergajettani kana kamen godare kanan dugdarra qabu kana kamitani dise demu danda bayen turru wojin demta abata malalte harra yero gaba kesati barum sabuda fudatte karjiru ke urumi ke tinjiram tu argatta wante kanafiyu kana smati diste wojin demta uma ba ye saati era sirra furannu inturru hinde bita kanaf ofaman sisiti samu ke liaman sisiti wojin demta tole Ah, nama na tu nak kembali. Barat cuye cua angkutan. Barat cuye cua ni boleh sekian semua malay anavi miti. Ofi barat. Imo namni usoi maratin. Nama usoi maratin. Abang malay gafa marati. Ok abang intau. Hatu makhluk tu ti. Hoji kena sehera lali ti barat lu. O boleh seku. Gafa dua ti oman argat. Tole. Kesan agak dati. Kota ti nolin dem. Sambale tahu, sambale tagarara ya. Bapare dao erupte kulena ya sambaleta aradu fe kuno amma matini bishan kana fide fe jira atura kabalali kuno amma matini bishan fide fe jira bifu daftana wan kana moati lalteto akata ti bifan hubat sole kana nege fatas nalales amma ammi isa kan itina mujecha da letra digdam akasi isa kanati yau ibaratti god amma wonu ndu ko payajira garu odo jiti senindura maka kesen ak maka ba kesen ille otimto ta mure ke fata kanaf o barsistu kanaf sirraine gala markangi ya ballata na gasan jedama gandigi ya ganda ko tebula bura deleti maka ke dranu gamada ganda bura deleti gare bukitu ke sargam Tole ani makanko konambula da kaba geta chonje dama godina arsilita ana dola ganda bura dele dare burkitu ke sanjira akasuma amma woni nu fefi wado gon gorte jirta wan sirre fatu kabra ko tunura barata nan jira ni mutanno gara gara san ra fudachu dufe kanafi nafidani akata san mutanno tinaken nan kana ilale barachu fannu me amma yau makake sami simbarre jirra ofille barsistani jirtani garu amma woni singafachu barbaadu akata qoricha bifarratti itifayda qoricha ratte qoricha bifurratti rakkon jiru malida rakkon singunna majiru hal rakkon jiru malida kana leno sinira babarum barbaada inni bira moyu gosa arama rakisata nanno kanatti araman gosa lamatu yirani dektani warra bala babala tv warra gosa margatu jira isan kanin kesa nanno kanatti arama sin rakisatu re sin rakisu arama gosa kan vanje ulle da baftani tinaim tani kambira moyu boda ratti mo kemikala kame ka fayram tani sisa sina ibtu yachu barbare tani kanafi me tartibu ma tidem tani amma fo bobola darra e galla kanafi me nando khnatti halli ti fayda ma qoricha halli bi farratti mar rakkon jurme malida rakko adada tijira rakkon tokko kajiru qote bulani qoricha gosa garagara yo ga boliti namme qorichi kuni ibidda umu danda sirri lammata mo qorichi kun bishan ta udanda kumni sar da udanda kumni sar da itti ane mo wonna kanammo o kan tolchu danda o kan balle su danda ka walitti ma ku qabu o gesi lale u bate la batru ke sagalche yo acci ka yo o gesi walitti make sirri da rakko anni bira bishanu bishanu makan ba isu ba te bishan kan yo ba isu ba bishan kuni yo ba ate je de ho ma wonni inni dabalunju in kanna samale
humna bishaaniti fi humna qoricha bakka tokko tammante walqitte site yoo atafufte wanni simiidu len jiru minan kelle midam wanni martu seeranta o bishaan ma fakkenya bishaan bayate jede bishaan manguddon tenya yu yo farso tokko natu bishaan humna isaatin tinatti gaafa bishaan bayate jede wanni sun qirrarita humna daban jiru kanaafi kunille persenti kana waan qabuuf persenti isaatin walqitte site deemu qabda rakkoon inni sadaffa qote bilaan tokko bakka qoricha afuufutti suuta ragaa jedhee yoo hin deemne yoo muddamaan ka deemu taate qote bulaan kun kisaaraa keessa minaan isaasis milkoofsin ofiillee milkoof ifaa jedhu ofarratti manfaa kana baateetuma yoo akkana racaa oole hin ta'u qillees tuquun qabu qaxxituma qaxxitaa qajeeluma deemteetuma akka tokko wani tokko nafnetti racaata rakkoo inni afraffaa qotee bulaan tokko qoricha itti fayyadamu san xiqqeessee gaafa bishaan baa'ise gaafa kanallee qorichi suni waan milkiyaa waan itti milkoo hin qabu namni tokko mana yaalaa dhaqa fakkeenyaaf guyyaatti sadii fudhadhu siin jedhan gizee sadii fudhadhoo siin jedhan ati yoo lama fudhatte fayyuu hin dandeenye dhibee sanitti fayyadamna qoricha sanitti kinnicha fayyadamna kanaafuu waan kana itti fayyadamne akka seeraatitti ulaagaa isaa eegne ittiin haa bobbaanu haa hojjennu. Rakkoon inni shanaffaayi kan ittiin biifnu kan amma gaafa dura qoricha jammarru qotee bulaan gaafa qoricha dura aramaa jammarru gaafa kana itti fayyadama kanatti fayyadamuu qaba gaafa dura qoricha rachaa farra aramaa gaafa kana gaafa immoo deebi'ee ilbiisa yookaan raammoodhaaf ishii kanatti fayyadamuu qabna waan humna hin qabnee fi ishiin xiqqeessitee waan buustuuf inni immoo gaafa waaqitti deebinu isa kanatti deebuu qabna isa abbaa lamaa kanatti kana ummata keenyaa kan ummanni keenya marti keessattuu haa hubatu namni hubachuu qaba. Babal'ata galatoomii waa hedduu nu barsiistanii waa hedduu nutti himtanii qote bulaa keenya waa hedduu barsiistanii kanaaf amma isa dhumaa kanarratti fakkeenyaaf waa'ee isa biifaa kanneen irratti kan kaastan kun amma kan aramaati jettanii kaastan sirriidha maaliif kun abbaa sadii waan ta'eef aramaan seeraan argateetoo qorichi irra bu'ee du'uu qaba waan ta'eef kanaaf kanaan seeraan biifama jechaadha kun abbaa sadiiti seeraan buusa sirriitti waan buusuuf aramaa irra bu'ee ajjeessa jechaadha. Kanaaf wanni inni kana isinitti agarsiiseef kanaaf kun waan guddaadha galatooma jechuu qabnaan inni biraan mooyyuu inni kun kan waaqiiti kun abbaa lamaa waan ta'eef isin kunillee seeraan biifa jechaadha kunis waaqiin sunis dhibee waan ta'eef dhibee kana irra bu'ee ajjeesuu qaba seeraan irra bu'uu qaba waan ta'eef kanaaf wanni kanaan fayyadamaa isin hin jedheef kanas akkasitti hubachuu qabdanii itti fayyadamuu qabna jechuu barbaadeeti inni biraan mooyyuu ilbiisonni lubbu qabeeyyiidha isaan ammooyyuu inni kun xiqqeessee buusa. Kanumaan oduu danda'an hafuuraan illee oduu danda'an waan ta'eef keemikaala hin danda'an isaan ilbiisaa waan ta'aniif lubbu qabeeyyii waan ta'aniif kanaaf kanaan yoo biiftan qorichi keessanillee isinin jalaan dhumatu ilbiisni sunillee yoo suudhu waan ta'eef kanaaf kana isinitti agarsiisa jechuun barbaadeetti hunduyyuu ga'ee isaa mataa isaa qaba. Inni biraa akkuma waan kaban nu barsiistan akkaataa uffannaa hojii wal qabatee rakkoo jiru immooyyuu qotee bultoota kanaaf gabaabsitanii ibsitan jechuun barbaadeetti. Rakkoo guddaanii. Qotee bulaan keenya zim jedheetuma uffatee seena waan tokko osoo wannan jedhiin qaama isaati irrallee hin bu'a qotee bulaa qaama isaati irrallee bishaan kun irratti hin dhangala'a kanaafuu amma boottii uffata isaa kan tuuttaa ka funyaan itti godhattu kan ijatti godhattu kana guutuu gizee qoricha naxxullee harka kee nasaa ta'u laastikii kana kaawwatta. Gaafa kana laastikii kana kaawwatteet yoo afuutu san akka harka keetii irra hin buune laastikii kanatti fayyadamte. Inni kan biraa kan gaafattan waa'ee aramaati. Waa'ee aramaa jechuun aramaan amma sa'a kana dadhabsiise mujjaadha. Qotee bulaa kan humna guddaallee gaafatee humna illee fudhatee mujjaadha. Fi baalli homaan jedhu baalli illee garuu hin jira qotee bulaa wanni sirriitti qotee bulaa ganda bu'uuraa addeellee kana rakkise mujjaadha.
Mee amma falli isaa maal jettanii yaaddu akka qote bulaa tokkootti siiti? Falli isaa qote bulaan lafa waggaa maraa qamadii facaasuuf osoo hin ta'in beeqalaa facaasuu, atara facaasuu, yoo darbee jedhee yookaan gaayyoo yookaan shumburaa facaasuu waan kana lafa itti kasirreessuu dandeessu. Qotee bulaan tokko lafa waggaa waggaadhaan bifuma tokkoon facaasa gaafa jedhe rakkoo guddaadha lafarrattillee isarrattillee namicharrattillee. Beeqalaa facaasuu yookaan atara facaasuu dheedhii homaa facaasee yoo jijjiire gaafa kana fallisa. Yuuriyaan osoo maasaa keessaa dura hin baasin hin bu'in aramin yoo ati dhaxxee facaaste lafa san mujjaan akka jiru waliin ka'a. Qoricha sanii keessa harkaan yookaan qansiraa yookaan immoo daboo kadhattee nama saniin nama wajjin hojjattee keessaa baaftee raawwattee gaafa kana yuuriyaa irra facaasa. Amma waa hundaayyuu nu barsiistanii waa hundaa agarree mee amma lafa kana biifuuf taatan natti fakkaate. Biifuuf. Kanaaf mee maal maal qopheeffattaniirtani qoricha kan biifuuf taatanii haalli uffannaa keessaniis maal maal mee maal qopheeffattaniirtan kana mee nu ibsa gaabinnu maal. Peese marcaadha. Marcaa abbaa digdamaa kanaa. Seeraan biifami. Seeraan biifaa. Jaarii kaanillee kunoo itti waraabbannaa. Isa kana ammoo. Akka hurriseen asitti isatti gooteet. Harka kee kana laastikii kana godhatteet isa kana asitti gannatta bishaan. Mee amma meeshaa kana asitti qopheessanii jirtanii. Mee amma qorichi illee kunoo qophaa'ee jira. Lafa sangaa hagamiitiif bishaan hagam qoricha hagam qopheessanii jirtan mee asitti. Ammaa fi wanni ani qopheesse ximaari takka kanaan racha'uu barbaadu. Hektaara wanni isa barbaachisu tan afuri. Qoricha kuni hektaaraaf kan barbaachisu kan afuri. Leetira tokko yookaan immoo ishiin tuni afurtu leetira tokko ta'a. Bishaanoo hagam baay'isanii barbaachisan ma hektaara irratti? Hektaara irratti kan barbaachisu 200-240. Leetira? Amma mee hagam racha'uu barbaadda nama kan qopheessite nama asitti? Amma ishii tana ximaa takka racha'uufani. Sangaa tokko racha'uu barbaaddan? Sangaa tokko racha'uuf. Bishaanoo kan qopheeffatteerta? Leetira 60. Marcaa sadii jecha? Marcaa sadii. Bareeda. Qotee bulaan yoo ofiillee dubbisuu baatte ijoollee isaa waan kana dubbisuu qabu. Waan kana dubbisee rakkoo isaa osoo hin dubbisiin itti godhu jechuun dhorkadha. Amma obbo Ballataa waa hundaa laallee jirra amma gara hojiitti seenaa jirra waan ta'eef mee amma akkaataa itti biiftu akkaataa itti bishaan itti buuftu mee kana kan nutti agarsiistaa tagbaarii gara hojiitti seenaa jechaadha. Mee jalqaba amma dura mee maal buuftu? Amma bishaan qopheeffadheen jira. Itti buuftu? Qorichaan itti buufti. Maaf akkas gootu? Qorichi kun walaa dha'uuf. Walaa ga'u? Walaa ga'u malee hin ta'u saniif. Qorichi kun yaa'u wal dha'eetuma yoo inni wal dha'ee jedhe qorichichoo wal dha'ee wannaa goon. Yoo san wal fudhata jechaadha? Wal fudhata. Yoo san dafee ajjeessa? Dafee yoo san ajjeessa malee kaan wannaa gootee. Hin danda'amu. Kanaafuu. Isa akkamitti bantame? Isa kana jechaadha qadaada kanaan akkanas zoorsifta. Qadaada kanaan yoo zoorsistu inni kun muramee jira. Kan argitee amma inni kun muramee jira laal. Mee malakaa isaatti kennamu. Amma akkam buuftaa? Inni kun dhibba. Dhibba kana guutee tanaan itti naqa laal. Qoricha. Kanammoo nan qadaada. Amma immoo bishaanan itti dabalan. Yeah.
akana gote rawatte e amma bishan siritin gunne isakana enqabattu isakana enqabattu amma kana indofta asirofte rawatte kesa kesa got malak katawu famme e orichi kunu wala argatu daf uda e wala daw bishan isa ka wadaw lala kunam laltu baka kaditi lindofta e amma kana to lindof isakana bishan tibunna Bishan kana mai sawar Abdul Bishan kana bishani bishan laga waramne bishani haronin tau haron man tau tigota haroni matani satu inni gara gara wan har kiserfu Kulu tahu kam, kulu tahu kam. Boleh deh, makanya ada cara, ada cara itu. Akas. Kamu, amma mana sih tahu jatuh kan asir tu bacaar tu mila lajir tu. Iya ni, lalan jirai. Tora kamu, oh, lal ka amma ojek cuci kuno afu papain jira. Tu tani mo boti garang jala ola, tu tangguh baran ola. Akas itu fata ni ada. Iya, akar itu fata. Sabam ni malah dah, oh, bishan veje deh. Amma kaya kantun ni sirah kerja. Akas ya cuda. Arge arge amma mola mata funyani tisi kunoti inchuko alla ta funyani le amma mo berine kana ka wanna me amma kono ko poftani bi furavi amma kilesi kuno akana bubisaji rasi ona kana bubisaji me kramet bi ftu sinam amma kilesi asiwana kana bubisuf kilesi ragaragar dagale rabiftana ragaragar akasi saatin biftano saatin bifnu saati ganama lentau saati galgala le sontaini jeddu kesa bifta yo adum bate yo nait saati lama wala karra ga sashani wala ka akasi bifta ma ba kasgotu ganama boro ma bifna fitesan ganama boro fitesi suni inargatu bishan qabawan bishan tubayata bishan tubayata wona bishani dabal wona bishani te kana fuyu saati lama wala karra ga sashani wala kabif akas bifne guyasin biftan guyan bifne mali sabasa adu tu gamata adu wana matufu min an saniti wan bra wa wan te galgala yoro min jiran ne sabo da biftan je akas baye bare da babalata sillegi sinu kele tani baye gari da mali fa kwasin jettan gana wobboro bifam wobboro yo bifame fitesi rabule jira fitesi kun humna bishani dabal kana wante fo borom bi famu kunisi ya dagari lenji gari fo tete jechu barbade ti inni bra moyu saati ja aga sa torbarra ti geo adun amma tu tille bi famu malif yero sanati minan akuma qama ke nya kana istomata wanje na mujira qawa qaba qawa sanati chemical ba ina ti gala adu wa de basu waro e wante bi chat sani fi ro kana minan sun chemical sun bidami dun nda wante kana fi qabanna rat bi famu wante ya ni ku ya dagari da isini ne makana ubatani akasi tibu ko dalu kama betani mi dagaye jira hota lenji gudu argata dubu ko jira kana fu wonni kana borom bi famne fitesa tu bin andu bijan tu baqata guya adu wonni bi famne moyu humna adu tu dabalawante chemical li bin amida kana fu gana ma saati lama walakka ra haga sa shani walakka saati bo borom ni jira chu bate moyu sa sa galin bo bi famaje cha kana fu kun ya da garida amaf ujit sentani asini mo li ndemtan ufanna ke sa sirri walin tanef Ani kesan ini awam mina mungkin sindir afta ni isan abi fani isan rumah lal tani gantara dia cuba berbade ti gara tu mau lufat dah. Karena boda ani sih aku masa ani karena tu fana kia tu lufat de. Wan juru hunduma ofege ofege noran farra karena bifu nan ya lah karena boda nan surri fat dah. Ama ka kuno kopovne ra kopovne jura bifu daf aka oligadi akana gochu njiru kille sakesa aka da muti qatitu mazalaqe karatremna male kille sa akana akana gochu njiru jalatti afawante yeah.
tabuhu sampari tagarara ya bapari dahuhu idupti kulina ya sambale tahu sambale tagarara ya bapari dahuhu Sambale tau gadabi galte kalun Sambale tau madabi kabde garun Sambale tau kofale ajiwayu Kanafi hada wanguda agare uji kenye fikde jira Kanafi purakama natinde wanguda barate akuma guyala la oltan Ote bulan kenya rakko titikar rakaye rakko gudda rakko danda ini to kofan koricha sa bishan ga isatin yo him bifini korichi le bila shata in bada ini sifaje sa in bada cha kanaf bishan le otibuftan hamma isatin tawqaf fakenya hektara rat letri dibalama ga dibalama afurtama ga shantama fa yedamu qabdani barcha abari gidamatin dibadi ban koricha le ogotan effective lo jetechu barbadet ini bra moyu sa ait bifitan Namni kaya obboro bifa kote bulan ken obboro biftan minam bishani ta jira fi esa qaba humni bishani indabal kanaf gatin kore ta kenya sun gadi buran dawan ta saati lama walakara haga sa shani walaka jede sin timi jira kasi ti bifu qabdani inni bira moyu guyan le ote saati adun akamale utille bifa mun qabu malifi qamni mi minanira istomata wan jira mutujira isa kana afan bana ro adun jiru sanit yo afan bana kore ti biftan kun akamale ti kala echat Yo kan midan kenya midu danda chemical kanaf ganama saati lama wolakara aga sa shani wolaka bifu qabdani sana boda mo romni ojira chu bate saati boda biftan jecha indi biram boyu romni dufa odo jiru odoro bar kote bulan koricha bif sunile imbar ba chisu koricha ke bifte yo dikate saato ko ol turu qabado tirobin kanaf ati bifte to yo tirobe irasela dikama jecha kunile sirau qaba kambiro moyu halu fanna kenya jecha halu fanna kenya akamesin abban arro fatakana tufatun dirka maqamni kenya korichi otuke kesa sene numida qama kenya mira qama kesa somba kenya tiru kenya kale kenya minu danda wante inni moyu dibe musat lawante guanti wonna hundasa ufanna kana kana tufatun dirka ma botti hundasa simbra wajacha kana fo balata numaratti qote bulto ta kenya damsa wo qabatan damsa gababa irga gababa dabarsu wan barbadayo jirate sinin efera yoro tokko sinin kenne chu barbadeti waje chu qabdan gababinu man jeda qote bula kenya gitani jirtu si hubatani jirtu si e qote bula kenya ni wan kana seran itfaydamu qamna wonni ani sinin guddan sinin dam minan kenya saati dan qorcha rachawda masa kenya dan elaluda kana wonni guddan kanura yegam amma wonni Kote bula kenya timnu harkan kesa deme qorcha bicha fo galo yo sontain harkan kesa deme harkan kesa deme arame ma sa ofi lalu qaba kharame ra wate mo debe qorcha san afufu qaba kote bulan kana ju sarra e gama kanuma wonni jiru lalu kesanif galata gudda da galato ma duftainu lalu kesanif isinitti gammachu guddan kesa qaba galato ma sinin jed obbo ballata baye singra te fatta isin qote bula qimada qote bula dure da kana baye ul fala galato ma sinjachu barbada isni so bora qaban irra ka tani ikseshin ke nya furatani ni ta kayi jirta qabdi gud qaba kana ul fada galato ma sinjai qote bula kenya nagan jira dai galato ma yi galato gudda qabdi galato gudda qabdi galato ma yi janna galato ma fada galato ma Sambale tahu, sambale tagarara ya, bapare tahu, irupte kulina ya. Sambale tahu, sambale tagarara ya, bapare tahu, irupte kulina ya. Sambale tahu, gadabi.
kaldeka.